Mootummaa Oromoo ijaaruu barbaanne. Amma Jawaar dubbateera. Mootummaa mataa keenya kan Oromootiin hoogganamu, kan resource Oromoo tiksu, kan biyya Oromoo tiksu, kan nagaa Oromoo tiksu, kan daangaa Oromoo tiksu, kan akkasii ijaaruu barbaanne. Mootummaa butute, impaayera butute jala barcuma qabuudhaaf miti gaafaa'uun kan ijaarame. Kana miti. Kana gochaas hin jiru. Kanarraati shakkii tokko hin qabaatina. Shakkii tokko hin qabaatina. Kana tiksuudhaaf hin jiru. Dhiiga ijoollee keenyaatiin, dhiiga isaaniitiin marree buddeen nyaachuu hin dandeenyu. Dhiigatu jira. Eega nuti galma kana keessa seenneeti Oromoo meeqa du'e laata yoona? Meeqatu du'e laata? Otoo bilbiltanii gaafa asii baatan, amma namni baay'een iddoo akkasiitti abalu du'e, iddoo akkasiitti, yookaan Feesbuukii yoo bantan wayii tokko argitu. Lubbuutu itti kaffalamaa jira. Kana jala barcuma qabuu hin dandeenyu nuti. Hin danda'amu. Itti himnaa, hin akeekkachiifnaa, dhaabbadhu jennaa, yoo isaan didan nus hin duullaa, isinis hin duultu.